Allahu Rabbi yaa jabaa Khaaliqa olaanaa jabaa yaa jabaa jabaa sodaanne ka mootumti isaan godaanne. Maali qorra jira? Ee hin dhabamu. Ahkaama iidaa kanarra waa dhadhaamaa fi jazakumullah kheer. Ani waan dhadhaamuuf dhigeesse. An iidaa waan iidaa dubbatuun feene silaayyi. Wama isinii dhufte dubbadhaa dhiifama. An sheeka tokko kanarraa dubbadhu jechuun na ulfaataa iyyuu asla. Amma wala ammu wa a'zamu min dhalika. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala mabuuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanni amma arginu jamaa keenna, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh, hundi keessanu. Waan arrabaa kana arrabni eegana argitanii ni'mallee niqmallee. Ni'maa jechaan tola Rabbi nurratti oole yoo toltuudhaan fayyadamne. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni jedhe Rabbi. Ija lamaan isin hin goone, arraba hoo isin hin goone, wa shafatayni hidhii lamaan isin hin goone jedhe Rabbi. Balaa yaa Rabbi nuu gootee jirta. Haa taatuu hoo akkuma kana eegana argitanii niqmaadha. Al-lisaanu su'ubaanun, arrabni kun jawweedha, yoo ati hin eeggatin si liqimsaa jedhan. Haasawa irraa homuu hin hafne. Hanqinni da'waa yoonummaan duubatti irraa jenne malee hanqinni da'waa dilas hin jiru yeroo ammaa kana keessatti. Kanaaf akkanuma ta'uu wajji immoo diina irraa fagaannee jirra. Arrabsoon baay'atee jira. Gochoota fi jechoonni fofokkatoon akki eegana argitanii Rabbii dhiisaatuuti namnuu nama jala saalfatu. Dhagayaa jirra, argaa jirra. Al-hayaa'us hasanun lirrijaali wa hasanun linnisaa. Waa saalfatuun kun dhiiraf gaariidha, irra immoo dubartiif gaarii jedhan. Manni bakka eegana argitanii utubaatiin yoo dhim'ise, bakka ibiddaatiin yoo dhim'ise. Kanaaf yaa jarana, carraa jiru kanatti fayyadamnee as siqnee akki kun marri hin callisa, beekamtiin kun marri hin dhaabata, gochaa jechi kun marti hin dhaabata. Arraba kana eeggatuu nu barbaachisa. Uqbaa ibnu Aamir Rasuula Rabbitti dhufee alayhi salaatu wassalaam, Man najaatu yaa Rasuulallaahi, maali eeganaa wanni najaa bayaniin jedhe jedha. Qaala amsik alayka lisaanaka, arraba kan kee uf qabii. Walyasa'a beeytaka, manni kan kee si haa ga'u, olii gad hin deemin. Arraballeen olii gad hin deemin. Qaamalleen eegana argitanii bakka sin ilaalle dhayxee, wabki alaa khaxii'atika, ma'siyaa tantee ta dalayde irratti immoo booyi naan jedhan jedha. Kanaafi arraba kana uf haa eeggannu jama'aa keenna. Aafaanni eegana argitanii arrabaa hedduu. San keessaa eegana argitanii hamti kana keessa oola jecha. Kanaafi keessa eeganaa daangaa walitti darbuu, jechoota waliin hin malle waliin jedhuu, wal arrabsuu, wal hamatuu, waa heddutu as keessa jira. Ufirra haa eenu su'a dhanniin akka hin banne uf haa laallu. Kanaafi Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, Yaa ma'ashara man aamana bilisaanihi wa lam yadkhulil iimaanu qalbah, laa taghtaabu almuslimiina wa laa tattabi'uu awraatahum. فإنه من يتبع عورات أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضيه ولو كان في جوف بيته. رواه أحمد وحسنه وأهل السنن. Kanaaf yaa jamaa muslimtootaa jedhan, yaa jamaa nama arrabaan amanee qaaman hin amanin, ka eegala argitanii imaanni isaa arraba qofa taate, imaanni qalbii gad hin seenin yoo jedhan, ummata islaamaan hamatinaan arrabsina, awraa isaanii eegana argitanii jalan deemina, rakkoma isaanii qotuu. فإنه من يتبع, namni eegana eeybi hawaasa islaamaa kana jala deeme, ka obboleessa ufii jala deeme, nasihaa waliin godhinaa miti, daawaa waliin godhinaa miti, garuu eegana argitanii eebima qofa, dadhabinuma namaa qofa jala deemtanii, warra arrabaan amantanii imaanni qalbii gadi isin seenin, hawaasa islaamaan hamatina, awraa isaanii qofa jalan deemina. Namni awraa namaa jala deeme jechaan eegana dadhabinuma namaa, naaqusuma namaa qofa jala deemetiniin jedhe, Rabbi awraa isaa jala deema. Nama Rabbi awraa isaa jala deemetiniin jedhe, akkuma inni nama basaasu sanitti Rabbiilleen eegana argitanii isa basaasa. Kanaaf eegana osoo mana isaa keessattuu ka dhokatu taate, Rabbiin achi keessa eegana argitanii isa saaxilaa jaan. Kanaaf akkasumatti uf eeggatuu barbaachisa. Arraba kana sirritti tiisuun hal natakallam nuqadu bimaa takallamat alsinatunaa, waan arrabni teenna haasofteen hin qabamtii jennaan, Mu'aad ibnu Jabal Rasuula Rabbiitiin "Takilatka ummuka", haatee haa dhabduu jedhaniin. Abaarsaa miti, kalimatu yajri ala lisaan, haasawa arraba irra deemu. Kanaaf ilma namaa wal yakubbu nnaasa calaa manaasirihim illaa hasaa'idu alsinatihim. Ilma namaa kana wanni fuulan eegana argitanii ibiddatti isa kuffisu hin jira waan arrabni isaa haamte malee jedhan. Kanaaf arraba kana eegana argitanii eeggachuun barbaachisaa jecha. Gadaan gadaa haasawaatti namni taa isiin jedhu hin jiru. Namnuu mana ufiitii gabbayee waan dhawate dhawatuu malee, waatii isaa wahiittu narra jira, qaama na hordofutu waan jira jedhu kana ufirraa dagannee jirra. Kun wallaala irraa ka'a, goggogina qalbiitirraa ka'a, imaana dhaburraa ka'a. Kanaaf silaa itti himan malee ittiin hidhani. Jabaadha bakka jirtaniin. Yoo wanni dhageennu kun guyyaa guyyaa waanuu ka dabaluu baatu taate, rakkoo qabna. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. والرب تمنيت إنجده eegana argitanii yogga ayan Rabbi isaan irratti qaramte, wanni ibiddaa yoo dubbatan, wanni jannataa yoo dubbatan, wanni eegana argitanii Rabbi adamaa Rabbi, guddina Rabbi yoo dubbatane, qalbiin isaanii ni rifatti, imaanatu isaaniif dabalama, Rabbii isaanitti irratti irkatanii jedha. Wanni dhageennu kun yoo kawaanuu dabaluu baatu taate, kanaaf eegana argitanii rakkina qabna, uf sakatta'uu nu barbaachisa jecha. Kanaaf arraba eegana argitanii sirritti eeggatuu barbaachisa. Qabaan Rabbi eegana argitanii ni'maa lisaanaa kanatti akkan kafarre jecha. Ni'maa lisaanaa kanatti, qananii arraba Rabbi nuu kennee kanatti zikriin osoo godhuu dandeenyu, namni eegana agartanii "الجزاء من جنس العمل" waan jedhu wahiitu jire. Ibn Aljawziin kitaaba wahii, namni akkaata dalagateen argataa waan jedhu. Namni eegana argitanii arraba isaa hamanamaa keessatti, eegana nama arrabduu keessatti, rakkoo eegana waaqaanfatuu dhabuu keessatti, arraba ufii kana eegana hadhaatuuf haa oolu, "أمسك الله لسانه عند الشهادة" jedhan. Yeroo du'aa shahaadaa hin qabadha yoo inni jedhe, Rabbi arraba isa qaba jedhan. Li'annahu lam yatarabba, irratti hin leenjifne arraba ufii kana. Zikrii Rabbiiti irratti hin leenjifne. Harama hamarratti eegana argitanii leenjine jecha. Namni immoo arraba isaa kana yeroo kaan zikrii Rabbiiti irratti leenjiseetiniin jedhe, altaqallahu lisaanahu inda shahaadati, yeroo shahaadaa sakraa du'aa keessaa homuu achii nama harkaa nama hin fuune. Kaafoon dalagaa teenna qofa malee homuu eegana argitanii dhageettiin marri dhaabatee, aangoon marri dhaabatee, jabeenni marri dhaabatee, girribni kun marri dhaabatee, baluu kennan kun marri dhaabatee, namni eegana argitanii maramee dukkana sanitti achi qajeele. Sakraa du'aa san keessatti nama arraba isaa zikriin leenjise, Qur'aana Rabbiitiin leenjise, Rabbi arraba isaa isa hiika jedhan. Warra arrabni isaanii hiikamu Rabbi nu haa taasisu. Jabaadhaa, bakka jirtaniin ufitti hin dabinaa, gabayaa khayrii tana jalaan dhabaminaa, gabayaa hamtuu eegana argitanii ittiin seeninaa, irraa fagaadhaa. Gidduu keessanii fi gidduu eegana argitanii Rabbi arraba kana sirritti eegana argitanii eeggatuu barbaachisa jecha. Cufni qaamaa guyyaa Rabbii kana eegana argitanii arraba kana hadaran. Ittaqullaha fiina, in icwajajta icwajajna wa in istaqamta istaqamna. Ittaqullaha fiina, nu keessatti Rabbi sodaadhu yaa arraba. Yoo ati haqarra gadhaabatte, nulleen haqarra gadhaabanna. Yoo ati haqarraa dabde, nulleen haqarraa dabnaa jedhan. Kanaaf eeganaa sababaa waan arrabni dalaydeetiin dirri rukutama, qaamni biroo hidhama jecha. Kanaaf eegana argitanii dhimma arrabaa dangaa akka malee dabrineetiin jirra yeroo ammaa kana keessatti. Subhaanallah, haga eegana argitanii amantii dhabuu takka geennee jirra jecha. Kanaaf bakka jirtaniin arraba keenna eeggatuun nurra haa jiraatu, qabuun nurra haa jiraatu, uf eegu. Manuma Abdul Abubakr Siddiq radiyallahu anhu arraba isaanii qabanii, takallam khayran taqnim waskut illaa taslim. Yoo toltu eegana argitanii yooka dubbatte dubbadhu, yookaan hamtu najaa baata. Yoo khayrii dubbatte ni boojita, yoo eegana argitanii cal'ifte immoo najaa baataa jedhan. Assumtu xikmatun wafaaciluhu qaliil jedhan Nabi alayhi salaatu wasalaam. Cal'eensi kun, cal'eensi maali wal qabata? Arrabaa wal qabata bara. Cal'eensi kun ogummaadha, xikmaadha, namni itti dalagu immoo nama xiqqoodha jedhan. Cal'eensa kana eegana argitanii haa baay'ifnu. Keessattuu eegana argitanii ijoolleen durbaata Islaamaa warri arrabni keessan ala oole, subhaanallah, akkanumatti jal'ifneetuma ima sesseeqanne wal bira ima yaa'atin hin jirra. Sheriyaat kenne isinillee namni isin dhagaya. Sheeka eegana argitanii yoo dhageennu sheriyaat eegana argitanii jetti mee isin dhagayanii ittillee himuu hin laaffifne. Alaa kulli haalin isinillee fuudhanii akka qilee isin hin ganne. Dhugaa jedhaan, nuyi warri nasihaa walii godhuun malu tokkoon ambiyaa eegana ittiin oodamee malee hin teenne. Beekadha, maa nabiyyin min alambiyaa'i mattafaqa maa qawmihi. Ambiyaan eegana hawaasa isaatti walii gale hin jiru. Waan ati ittiin dhufte kana, fakkii waan ati dhufte ni je'e warqabni Noofal gaafa rasuula Rabbi ati galaa eegana nabiyyii ta'uu jiraattaa jennaan, tuutti teetillee nasirraa si baasanii aw mukhrijayya qawmii na baafti tuutti tiya'ee fakkii waan ati dhufte kanaan dhufte illaa uuziya aw uudiya, ittiin oodamee yookaan adaa godhamee malee jedhan. Kanaaf eegana argitanii jabaadhaa, nan saalfachiisina aa jedhan, itti hima, nan saalfachiisina jedhan. Ijoollee durbaa baay'eetu arrabni ala ooletin hin jedhe. Jara san eegana argitanii itti hima, keessan dubbisaa, gabaabsadhaa jedhaani. Yoo rakkinni ikonomii akkana ka godhu taate, eegana argitanii gadaa TikTokni hin jirrellee namni ma jiraataa ture. Ammallee yoo inni dhaabate namni jiraatu maaf deema waan taateef, ijoollee sababaa eegana argitanii rizqiitiif rakkinna isaanitiif TikTokarraa waa argatuuf gaman as dhufan taate, akka nama Islaamatti keessa wal dubbifnee gargaarree manatti olaa deebifnu. Bizinasa mataa isaanii haa dalagatan ijoolleen tun. Kanaaf eegana argitanii Rabbi irraa nu gaafata. Ulfaadha, isinitti dheeresse. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Ustaaza kiyya, namni ragaan jirre waamatu, ekereen ragaa waamata jedhani, nama bira jirre waamata. Awwaa bakka isee na waamataniimi hamma taateen himatti yaaran dhaabbanne, insha Allah duubatti hin deebi'u ammallee yoo Rabbi jedhe. جزاكم الله خير. Madda Walaabu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa Madda Walaabu, Yaasiin, dhaamsi qabdan yoo jiraattan witiriidhaaf cufuuf taana gara fajriin. ما شاء الله، خيرتي شيخ جمال. وبركاته. Akkam jirtan, Madda Walaabu? شيريات، حياكم الله وبياكم. Jirtan ustaaza kama maga Rabbi isin kaa'e, akkam jirtan? Rabbi isaa kanaan isaan isin ga'ee hunda keessanii. Alhamdulillah. حياكم الله. خير، Rabbi umrii isin haa بارك dheeressu. الله فيكم. أنا والله hordoftootuma keessanii Rabbi isin haa tiksu إن شاء الله. حفظكم الله ورعاهم إن شاء الله. اللهم آمين. Ustaaz Guutamaa lafoota keessa waliin jirra. Wallahi, achi jirtanii achi jirtanii? Ustaaz Ibsaa Hasan irratti wal agarre. ما شاء الله, aya. والله الحمد والشكر. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Ustaazii maddi beekumsaa, akkuma madda beekumsaa maqaa isaaniitti Rabbiin darajaa isaanii ol haa fuudhu. اللهم آمين. Rabbiin اللهم isaan haa tikfatu. Biran isaan tikfatee seenaa isaan galmeessanii fi gartanii namni hin du'a, seenaan namaan duutu. Ani dhaamsa biraan qabu, إن شاء الله. Baga Rabbiin kiyya isaa kanaan isin gahe. Rabbi ichaan isin jaaladha, gartanii khayrii facaasaa jirtanii. جزاك الله خير. Khayrii gartanii Rabbiin hasanaa keessa isinii haa oolchu. اللهم Allahun isin haa tikfatu. يا رب. Rabbiin isinin haa jedhu. Ustaaza Umrii keessa barakaatti nu haa kaayu. يا رب. Ridaa fi Rabbi isin haa kennu إن شاء الله. Isinis Ustaaz Riyaad kenna. آمين. Akkuma maqaa keessanii Rabbiin jaalala fi isinii haa kennu. اللهم آمين. Nami Rabbi jaalate gartee homaa itti nafne, إن شاء الله. Rabbi isin haa jaalatu. بارك الله Nama فيك إن شاء الله. gartanii lallabni Rabbi caalamaa gartee Rabbi biraa gartee gara Jibriili. Jibriil gartee Rabbiin Jibriilitti lallaba gabricha yoo jaalatu akkuma jedhan sani, Rabbi isin haa jaalatu. يا رب آمين. Walumaa Warra ustaaza. gartanii lafa gartanii qurxummiin bishaan kee gartanii jirtulleen isaanii Rabbi kadhatti Rabbi isin haa taayisu. Ani kana caalaa إن شاء الله. Akkasitti gaa awwala marra isin bira ol seene, ulfaadhaa, galatooma. أكرمكم الله إن شاء الله. Rabbi isin haa jaalatu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Saganuma jedhaan, haa galatooma. جزاك الله خيرا ustaaza keenya. Ijoollee, follow godhaa, nama ustaazaa kana jajjabeessa. Namni dhibbaa as jirtan follow godhaa ishee kana, Madda Walaabuun. جزاكم الله خيرا. Lafa hundi keessanuu itti makama, ahla ta'a, du'aa'ii bareedduu isaanii tana fudhanna. Akkas namni 14 makamtan. Madda Walaaboo, ما شاء الله, dhiyaadhu. الله أكبر. Deebisi, Madda Walaaboo, جزاكم الله خيرا. Barakaata, barakaata. Ijoolleetti akkana kun dafaa kaa nama 18 baatan. Fooziyaa Arsii, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maali reemotu si falme moree Arsii kaarfa Fooziyaa Arsii jettee jirta, akkam? الحمد لله رب العالمين. Akkam? Nagaa, galata Rabbii. Jirtu, akkam isin? الحمد لله رب العالمين. الحمد لله, baga jiraattan إن شاء الله isin wajjin oolu. Arsee ka eenyuti, Fooziyaa? Eh? Maama, waa'ee arsoo yookaan qorannaa irra waa jirra aree ustaaza, barnoota biraati irra jirra. Amma malaan galuuf hin deemin, hin beeku jedhitti wadiisi, amma gara yaada keetiitti hin deebi. Rabbi barakaa si haa godhu. إن شاء الله gaafa bira gaafa qorannaa itti Amma gaa deebina. Amma amma egaa gara siittu gaafattee dhuftaa mi'ati. وعليكم السلام, akkam jirtan, nagaa jirtu, Mukaalid? إن شاء الله. Ustaaza, waan takkatti isin gaafachuu barbaade إن شاء الله. Salaata witrii yeroo salaataniitiin hin jedhanii sila suduunyi illee witrii mataati moo akkami? Bakka kana namni beekuu isin hangan. Sujuunni witrii taati. Ee, yaani jechuun amma salaata witrii akira irratti rakaa takkaamisi. Tayyib sujuudni isillee akkasuma sujuud. Lakki. Witriin jechuun rakaa takkaa fi sujuuda lamatu witrii ta'a malee sujuudni takka hin taatu. Rakaa lama rakaa takkaa fi sujuuda lamatu witrii ta'a. Akkas tanuma addaan baafatu inshaallah. Jazakallahu khayran. Rabbi umrii si haa dheeressu Fawzii. Galata dhanaaf. Aisha. Aisha. Sahima. السلام ورحمة عليك الله السلام سahima. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. السلام Saahima عليكم. dubbadhu. Nagaa jirtan Aisha xiqqoo ustaaza. deemaa itti ibsee shabakaan asirraa ofii ati dubbadhu Saahima. Dhaga'ama sagaleen kee. 100,000 galchaa tabtaabbaa kanallee dafaati. Baaba namatu as jala gaafii isin gaafatu jira. Jirtu Oromiyaa. Jiitu Oromiyaatu ba salaanni asrii maal sunnaa ni qaba jette na fakkaata. Sunnaan qabuyyuu duraa malee boodaan qabu. Yaa qaata isin irra deddeebitee isin gaafachuu jirtu. Baarakallahu fiik. Tole. Aasha. Jiitu. Aasha. Aisha. السلام عليكم. وعليك السلام Aisha. Jirtani sheekuna fayyaa keessanii. Alhamdulillah akkam jirtan Aisha? Fayyaa alhamdulillah yeroo jalqabaatiif hingastii irra ol bahe. Inshaallah gaafiin qaba. Ayyee. Uduhiyyaa qaluuf jechuu asii biyyatti maallaqa erganii maatiidhaaf yoo uduhiyyaa akka qalatan taasisan sawaabni isii sun akkamitti ilaallamti? Sawaabni guutuun Nuhi sii warra asii gala ergu kanaaf deemti. Sawaabni simaa deema. Yoo ofii keetii ati osii udhiyyaa qaluu niyyadhee narraa qalaa jettee ati isaan wakkalattee udhiyyaa hoolaa rakkoo hin qabne ta dhibee hin qabne bitanii haa qalanii rakkoo hin qabne. Okay. Ajriin anumaa fi malee warraa fi miti jechuun. Ajriin simaafi. Yoo warrarraa niyyatte ammoo warraan. Okay. Barakallahu fiikum. Sanuma isin gaafatu. Umrii dheeradhu. Baarakallahu fiik. Jazakallah. Kasarallahu amsaalak. Iyyakum. Saahima. Saahima moo saa'ima moo maali maqaan kan kee haadha dhiiraa? Sahima. Sahima. Hala baaba nin dhagaaba. Dubbadhu maamaa kiyya. Na dura du'aa naa gootanii turtanii waqtiin sunillee waqtuma akkanaa subii tanaa. Hedduu quraana kana salaatallee hoggannan salaata jee salaata kanaan natti ulfaata jee du'aa naa godhaas nin jee ture. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin naa qajeelchee jira. Ammallee akkasin du'aa naa gootanii barbaada. Du'aa naa godhaa baay'ee na dhukkubaa wallaahi hedduu takka karaa baatii sadiitiif hin deemaa. Du'aa naa godhaa du'aan isin bira kaayyadhaa amaanaa. Rabbi si haa fayyisu. Bismillahi rabbi si haa aafiyu. Rabbi si haa aafiyu. Fayyaa guutuu rabbi si haa kennu. Isan nama fayyisaa rabbi si haa fayyisu. Fayyaan harka kaaliqaa jira. Hunda keessanuu rabbi isin rabbiin isin haa fayyisu. Yaa rabbi nuu fayyisi. Yaa rabbi aafiyaa guutuu yaa rabbi nuu kenniifi rabbi si haa fayyisu. Jazakallahu khairan ammaati. Tole barakallahu fiik. Iftuu salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ Jecha أكرم. aboo. Jirta akkam nagaa? الحمد لله يا ريت دون أقل سنجا. Dhiifama guddaa. Carraa galuu mana keetii kana arganne subhaanallah arruma rabbi khayre. Hadda sanuma sa'aatil ijaabaa seente. Biyya kam jirta Ifisha? Biyya Arabaatiin jira Suudii. Saudi. Masha Allah. Barakallahu fiik. Maal gaafii qabda wayaa? Soomana amma soomanu jira kana fakkeenyaaf guyyaa jalqabaa soomaneetiin jira, guyyaa itti aanullee soomaneetiin jira. Soomana kana jidduudhaan osoo yaadin yookaan hirribni siin kutee akka malatti yoo soomana kana yoo soomanu baate, guyyaa meeqa soomanuu dandeessa guyyaa 10n kana keessa? Guyyaa takkatti soomtee, danteettee lama soomtee, itti dhiiftee, quraanuma qaraatee, zikrii zakkartee, subhaanallahi jettee, khayrima hojjatte sii ta'a, sunnaadha. Soomanni akka sunnaatitti ammoo sawaaba guddaa qabu guyyaa 10 tana keessa iidiin boru jedhaa gaafa sagalaffaa ka sooman san Guyyaa iida hafuran san. Badii waggaa 2 rabbiin sii araarama. Isii eeggadhu, soomi kana rakkina. Maasha Allah, tabarakallah. Rabbi umrii Maasha si Allah, haa barakallah fi. Ifishaa rabbi barakaa si godhu. Jazakallahu khairan. Amiin, amiin. Dursi jaaladha. Duriin follow si tolche, gisee hunda siin hordofa. Garuu carraa si biroo seenan argame. Maasha Allah, umrii nuuf dheeraadhaa. Guyyaa rabbi si Jazakallah khair. irratti booloolee si deebise booda sababa sababa saniifu. Abshir, galatooma, itti takka ulfaadhaa, umrii nuuf dheeraadhaa. Barakallah fiik. Amiin, assalaamu alaikum. Umrayyaan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم تتنسى أستاذ كي؟ Maqaa nama guddaa baadhatte abbo. Maqaa jaartii rasuul, maqaa jaartii rasuulaa haadhateenna. إيه والله. Aya. هذا محمد صلى الله عليه وسلم من قبيل. اللهم صل على محمد وسلم. Akkam jirtame? الحمد لله. إيه gaafina dhibeetti guyyaan Arafaadha. Rabbiin arshii keessaa eega zuhurii, eega zuhur solaatamee gadi bu'aa jedhe. Hadiisa waan kana haasawullee irra hin geenye, kanaan asumaan jamaa wajjin haasawuu gaafina dhibeetin dhufe. Maal jedhanii haasa'an? Rabbiin guyyaan Arafaa, guyyaan Arafaa guddaa kanaa baadaa zuhur solaatamee samirraa gadi bu'a gara Arafaatti jedhe. Wasfii akkanaa kana wasfii akkanaa kana hin wassafanii, waan akkanaa kana maal godhanii, rabbiin gadi bu'a jechuun jabeessa ibaadaa guyyaa saniiti. Guyyaa san rabbiin nama gandasan dhaabate hundaa badii isaa rabbiin araaramaaf. Subhaanallah. Rabbal aalamiinni guyyaa san khayrii guddaa mu'minnanii bana. Hujjaaja gara ganda hajjii dhaqe kana badii irraa rabbiin isaan qulqulleessa. Warra biyya biyya taa'ellee kunuu ka hadiisa rasuulli alayhi salaatu wassalaam yukaffiru sannata almaadiya wal aatiya jedhe. Badii waggaa 2 rabbiin isaa dhiisa. Yoo bu'ellee bu'iinsa isaan mulu malu akkaataa isaan maluun bu'a. Sa'aatii kana akkanan jedhamu. Fakkeenya rabbal aalamiin halkan sulusa halkanii gara samaa addunyaa gabbu'a jedha. Bu'iinsa isaan mulu gabbu'a. Isaan malu gabbu'ee mayya saaluurii fa'uutii alaa eentu waan kadhata kan isaa kennu. Bu'iinsa isaan malu bu'a jenna malee bu'an jennu. Ammallee akka itti bu'uu fi sa'aatii itti bu'u isa beeka malee sa'aatii kanan jennu. Akkanatti hubadhu, maamaa kiyya, barakaa ta'i. Ummu Khalid, salaamu alaikum. Hayyee, barakallah fiik. Ummu Khalid, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nageenyi badhaadhaa jirtu. Jirra baabaa kiyya, wallaahi si yaadne, akkam jirtani? Baga rabbi isin kaa'e isinillee. Anis akkasuma isin yaadne. Amiin, waliinuu baabaa kiyya. Wallaahi baaba, wallaahi baaba, baaba Abdurrahmaan, baaba Abdurrahmaan yaallee argeen hin beeku, gaafa tolan hin beeku jiranii ammas tolan jiranii ammas. Wallaahi naguma jedhan martuu, alhamdulillahi. Anis saboota quba isaan illee hin qabu, anallee na dhukkubee xiqqoo badee ture. Maal taate baabaa kiyya? Baga rabbii kun fayyise. Amma fayya, alhamdulillahi rabbil alamin. Abu Yahya illee dinfafootu qabee ture jedhanii, anaan waliin argine, kan illee bilbilee kinaan kaafne balaa. Ammaa tana hojjaan jillee irra jira, keessummaan illee busy gootee itti guddiseeti. Dhugaadha walla, baga rabbi isin nu fayyise. Kabaabii kiyya, gaafii takkatti qaba, mi'attiin deebistee gaafatte deebitanii fi waa'ee soomana irraa. Amma ustaaza, niyyaa ji'a guyyaa kanaa kana 8 kana soomuu niyyaa qabaadhee jidduuni kun Guyyaa afurii yookiin kan soomee haa eedii dhufe akkamiin niyyaan kun yoo ustaazii baabii. Niyyaadhaan sawaabni sii qabama garuu soomuun dirqamaa miti hamma dandeetti irraa soomtee kaan yoo abba guddaan si dhufee si dhoorge maal gootare waajibaa si hiisisa sun kaallichi qalbii hin beeku. Ayyaa mamee Waajibaa si baabii hiisisa hin quraana na kafalamu dhibaa jira. Ayyaa quraana na dhibaa jira kun uruufallee buuse alhamdulillah justii tokkollee buuse. Mee du'aa naa godhaa kun baranuma seene wallaahi baabaa kiyyaa. Rabbi si haa laaffisu, Rabbi si haa laaffisu, Rabbiin si haa laaffisu. Jazakumullahu khairan. Waan hawwite, waan ati hawwite maraa Rabbiin wali si haa qabu. Asumaan namni Qur'aana ganama ganama dandeettan sa'a kanaan booda daqiiqaa 30 booda sa'a tokko booda warra dandeettan profaayila jala liinkatu jira. Daqiiqaa 10f illee seentanii hirmaattanii baatan zoomiidhaan ganama ganama warra Ameerikaatiif Kanaadaaf jecha sa'aatii kana qabne warri kuwwan illee keessa seentanii fayyadamtan isin hin dhogginu inshaallah seenaa karaa warri barachuu barbaadan sa'aatii kanallee zoomiidhaan ni jira. Warri ni seenna jettan seenuu hin dandeettan. Sa'a kana booda sa'a tokko booda jechuudha. Fajrii salaannee kaanee nu biratti. Ayyee jazakumullahu khairan. Barakallahu. Yaa Rabbi yaa Rabbi galanni keeti nurratti arjoomtee nimaa tanteeti lakkooynen finnuu godhii tanteeti ammaas. إن الحمد لله ألف ألف مرة فصل وسلم على